Guyyaa khamisaa torbaanitti. Nama salfachiisaa yoo qaraan? Nama salfachiisaa? Ciroo kana magaaluma Ciroo tan Sheekh Jibriilii jira. Ni beekta Sheekh Jibriil ati. Imaammanii fi sheekkan magaalaa Ciroo hundi torbaanii qara'an Bukhaariin dhumee Muslim dhumee sunana qara'amaa jira qaraatuma torbaanii san. Hundi khabiirra fi sheekni hundi. Maali nama haqqisiisa asitti yoo qara'ame? Nama dhukkubsa? Maal amata 10 imaama taatee ka waan tokko hin dabalatin? Waa garii ni irraanfataa namni wuduuni kun waan ganamuu wudu'annuuf malee silaa kaatee irraanfannee beek. Wanni wudu'a Rabbi nu sattare ganamuu ni dhiinaami. Tanaan Rabbi nu sattare beek. Wanni nuti ittiin hojjanne qaata baddee beek. Anallee gowwoomsuun fedhinaa. Nalleen gowwoomsinaa jara keenya. Akkan gowwaa ta'ullee na godhinaa. Isinii fi an adda adda. Maal garaagarummaa qabna? Anuu waa hedduun na jalaa bade isin akkamiin isin jalaa hin banne? Odoo wudu'ni kun ganamuu wudu'atuu baanne akkuma qaraane saniin cufne akka bade beektaa? Waan hujiin ganamuu hojjennuuf nu wajji ture duuba. Ilmiin gaafa san nuti saffarree galle sun ilaa ammaa akkasuma jirti. Hadiisa meeqa irraanfanne nuti? Ahkama meeqa irraanfanne? Maaliif hin qaraane hoo? Mee rakkoo qara'uu dhoorkite. Qara'uun tun amma torbaanii guyyaa tokko. Dhuga nuti namni dalagee jiraata haa ta'u. Mee yoo guyyaa hunda nuu mijaa'uu baate torbaanii guyyaa tokkoo lama yoo qaraane rakkoo qabaa? Maal jettan? Naa katabaa dubbii kana naa qabaatanallee. Mee yoo Rabbi fedhe namni magaalaa tana jiru ganama khamisaa yoo ganama tokko sheehaawii ta'u sheekha ree ani isiniin godhu sheekha isintu godhata kana hogganaafi ree biyya waan hin beeyneef biyyaa godhata sheekha. Warri jihaa kana jirullee magaalaan bakka takka walitti dhufullee yoo dadhabame warri jihaa tokko jiru shee abalu bira dhufe warri jihaa san jiru shee abalu bira dhufe warri naannawa kana miilli isaa dhaqqabu makiinaa yaabbatee dhufuu danda'u ganama dhufee sheekha tokkorra qaraanee yoo galle maal waan nama xiqqeessuu qaba waan imaamummaa nama duraa xiqqeessa imaamummaa nama shaaraa hin jee wanni kun ni guddisa moo ni kuffisa maaltu qara'uu nu dhorke duuba ka qara'aa jiru hin baanu irra jireessan baana malee bargizee haasawan aglabiyyaa jedhaniiti aglabiyyaa haasawan malee baraariin tokko tokko ka akka baaqilaan yoo boqqoolloo hogga affeelan firiin takka takka ta hin bilchaan ni jiraami ahkaama aglabiyyatti akka isaanitti nuu qara'aa hunoo isaan ni jiran amma akkana hoo kanaami takkaa ni qaraasisan takkaa ni qara'an tokko tokkumaa mi takkaa ni qaraasiftan yoo ni qaraatanii mire ni qaraatanii mi hunoo namni qara'u argame fakkeenya nuu haa ta'u koottaa ilmii haa dabalannuun ja'an maal jettan isin ilmii qofalleemi waan isinii himaa maa rakkoon takka hin jiru isinumaaf hin hima irra eegan oolin namni jiidhe rooban sodaatu jedhan yebasabbasa zinaab ayfaraam jedhan kanoo kalaami ijji badde michiin sodaattu jedhan ijji eega takka badde maal michii sodaatu ija jirtuutu michii sodaata ani maaliin waa sodaadhaa mee isiniif hin himaa dhagayaa jiru ilmii tana dabalatuu qofaami nam meeqan nu keessaa kitaaba dubbisamee kitaabuma kan amma kamanaa qabnu ergifannee dubbisaa turre ergifannee irraa katabaa turre halkan hirriba dhabneeti amma mee imaammanii fi du'aata keessaa anallee dabalatee nam meeqaa kitaaba dubbisa baatitti kitaaba meeqa dubbifne mee nuti torbaanitti kitaaba meeqa dubbifne warri biyya bulchu kun yoo xiqqaate torbaanii kitaaba tokko dubbisaa bara. Ni beeytanii? Kitaaba akkam? Kitaaba waa'ee bulchiinsaa. Kitaaba meeqa dubbifna mee yaa imaamman keenya mee? Mee dubbiin kun hojii manaa isinii haa ta'u. Gaafii jalaa baheen nuuf fakkaata. Kulla haraka karaa malee yoo dalayne Rabbiin nu gaafata. Yoo akka maleetti imaama amma dura akka malee goonee jiraanne akki sunni sodaatamaa beeku yoo Rabbi nu sattare malee. Darasicha ofinnaa qabaa tanas naa katabaa. Ijoollee gandaa ta imaama taatu. Uf jiddutti naa guddisaa. Ta boru waa nurraa dhaaltu haa guddifnu. Ani masgiida ama 25 silaa mucaan kun na waraabuu baate isiniifin himaa, mucaan kun waa waraabaa jira. Wanni inni waraabu kun immoo deebisullee baatu. Ammuma kutti tana biruman dabraa dhiisite. Isiinuman dhiisate. Xiqqoo waan na wajji wal qabattuuf akkanuma uf faarsuuf fakkaatti. Isii dhiisituun bira dabra. Masgiidan salaachisaa ture na malee imaama shantu jira duuba. Masgiidallee an kan namni fidee imaama na godhee mi beeke kolkolow ufii jaareeti malee. An imaama fidanii fuudhanii fidan ni ta'uu beeke. Odoon asirran na ba'atan illee hin ta'u waan si ajaa'ibsiisurra. Masii galee imaama namni duuban salaataa abaarullee hin ta'uu beeke. Odoo jannanni bakka san jiraateen hin fedhu ani akkasan. Imaama darree ammas nama isa duuban salaatu ajajuu hin dandeenye. Ka iqaamallee biruma sheekh nu salaachisaa imaama duubaa ja'an ta'ullee hin fedhu beeke. Ka imaama yoo taate imaama gooba qabu, ka lummee qabu ta'e. Imaama mirgoon ta'in ka lummee qabu gamana deebullee qacacaca godhuu danda'u. Yoon kaan dhiisi birraa buna kee dalagadhu. Maal rakkoo qaba? Buna funaannannee jiraanna. Maal goona uummata irra ba'aa taana. Imaama gooba qabu, ka ashaaraa hawaasa keessaa qabu, ka barsiisee qabu, ka hojjetee qabu, ka ajajee ajaja isaa dhagayan ta'uun dirqama ta'a. Waan diinii irratti. Bira dabarre tanas. Darasicha way fageessinaa? Way fageessinaa hin jeganaa irra booda. Ilmaan boru mihraaba nurraa dhaalu ka minbara dhaalu ni tolchina moo hin tolchinu? Ni tolchina. Jala murre. Anan garuma isin dhaaman. Qabxii tana naa qalamaan naa qabaa deemu. Ammas mee isin gaafadhu. Mee gamana as xiqqoo jara kan hin dadhabsiise. Gamanan deema. Gaarii. Huquuqul jaar. Akkanuma garaame. Waa isin gaafadhu. Aanaan kun maal jedhanii maal aanaa maal? Gommaa. Aanaa gommaa kana keessa masgiida meeqa jira yoon jee amma sheekha fa'allee rakkisuu wayii ta'a baay'eedha akka tunuman beekatu. Kanuma kanaame. Ree biyyi tun biyya gaafa goom biyya dur islaama an kitaabarra qaree gommaa kana kitaabarratti argee beeke ani. Odoon dachiiwuu argiin kitaabarratti argee beeke taariika. Kanuma kanaame geeray kitaabarratti argee beeke ani. Kitaaba taariika irra jira bar sheekoti. Bulchiinsi Abbaa Jifaar ka duras ture sun bar kitaaba irra jira bar. Masgida baay'ee jira haa jennu. Akkana wakkanaami. Maal jettan? Baay'ee. Baay'ee jira. Waa isin gaafadhu. Maal jettan? Gaarii gaafin kuni beek. Mee hariiroon alaaqaan imaama masgiida saniitii fi imaama masgiida kanaa jidduu jirtu alaaqaa akkami? Mee laalaa waan kana qajeellotti. Akbar musiibaa bakki irraa ka'uu deemtu isinii himaatu. Hariiroon imaamaa magaalaa Aggaaroo keessa jiruu alaaqan isaa wajjidduu jirtu alaaqaa akkamii jee. Yoo hin jiraanne hin jirtu hin jedha hin jirtuu dhaga'uu hin fedhu numa callisaa callisumarraa numan beekaanii. Alaaqaa akkamii jira wal'aanuuf deemna malee wal komatuu hin deemnu. Kan wa kanaami an nama komachuu hin deemu. Rakkoo akkamii wal'aannaadhaan hula tuttuqee garsiisa malee komatuufiimi. Rabbillee ni beeka akkaataa kiyyaree Rabbiitu beeka anis nin beeka. Komiifiimi wanni waan akkanaa kaasu waan hin gibee gamatti arge sun way as jirtii jechuuf hin kaasatu. Gizee garii biyyi wal fakkaatti. Mee alaaqan hariiroon imaamman jidduu jirtu maal fakkaatti? Warra masgiida san salaachisu fi kana salaachisu jidduu hariiroo akkamii jira? Yoo jiraatte Rabbi barakaa keessan nuu haa godhu. Yoo hin jiraanne akkamitti uumnaadha? Eybii hin qabuu beeki, qaanyii hin qabu, namallee hin saalfachiisu. Namni saalfatu nama du'ee qabrii jiru yoo waan balleesse balleessee odoo hin tawbatin awwaalame sun hamaadhaa beeki. Arra carraa nuu duniyaa tanarra lubbuun jiru dogoggorri wahii yoo argame boru ganama sirreessina Rabbiin keenya nuuf araarama. Darasaan gaafa majliisa wajji qaraanu wal jaalatti. Ee dhuga baga wal jaalatte. Dhuga waan nyaattu hin qabdu, waan uffattu hin qabdu, silaa maalirra wal lolte? Jaalalti sun hangam takka ta Rabbiiti silaa isiinuu wanni irra wal lolan nu jidduu hin jirtu. Ganama kanaa yoo feene hin faxarre nuti. Akkasii bar ka ganama kanan faxariiniin nu keessa jira. Ka guyyaa eedan hiraata nyaatiniin nu keessa jira. Maalirra wal oola salaa namni kana namni ni hin faxariin. Maal jettan? Wal jaalattin jedhii darasan waa wal lolchiisutu jidduun dhufini. Maalirra wal lolti silaa? Qaariyaa dhabnee nyaata dhabnee tattaa'u jira. Maalirra wal lola namni kana? Rabbi bakka takka nu haa qubsiisuu jedhan wal jaalanna jedhanii du'aayii godhan. Yaa Rabbi bakka takka nu qubsiisi. Yaa Rabbi bakka takka nu galchi. Akka ufillee wal ziyaarree ilmaan keenyallee wal guddatanii. Ahaa. Ani immoo deemee deemee nama bakka takka qubate argee duuba. Haa assalaamu alaikum nu qaalii ta'e. Asiimi karaa keenya saniin baanaa beek. Ree an tana biyya wayin beekawwan. Asin beeku baran. Salaamtanuu ni qaaloyti. Magaalaa takka keessa odoo wajji jiru warri wajji beelawe sun isaa dhaqee mana walii ziyaarra je'ee wal bira dhufu takkaa ragaan ba'u ija tanaan hin agarre. Hayni imaamni walirraa qabu. Haya tanumarra daballee ammas. Mee silaa imaamni daa'ima imaamni daa'ii ofii fuuree imaamni kun isumaa daa'ii bar. Mee hariiroon du'aata fi du'aata jidduu jirtu maal fakkaatti alaaqaan? Wal gargaaruu jira. Namni ree wajji jiraate waa hedduu almu'minu lilmu'mini kalbuniyaan gaafa ta'e daa'iin faa maal gaafatta? Takkaa wal gargaarsifannee takkaa wal gargaarsifannee imaama kanaan guyyaa tokko imaamni tokko masgiida kiyya dhufee khutbaa godhee ani ka isaa dhaqee khutbaa godhee wal jirjiirree ilaallee maal jettan? Yoo akkas godhan bareeda moo ni fokkata? Guyyaa tokko du'aa'ii guyyaa jum'aa sa'aa booda du'aa'ii masgiida kiyya goonee jum'aa dhufu yoo masgiida keetii goone yoo hawaasni keenya du'aa'ii ni fedha karaa biroolleen fiduu yoo dadhabne Sheek Naasirii fi Sheek Awwal faa yaamnee du'aa'ii goosifna ganda du'aa'iin taati moo hin taatu? Namni moromu ni jira du'aa'ii? Takkaa ganda keenya akkas goonee wal jirjiirree wal ziyaarree wal gargaarree amrii diinii irratti. Ni'imaadha obboleessi kuni. Umar bin Khaxxaab taman mee waa gaabbii godha waa hawwaa jee tamannii ta'a jee namuu waan fedhu tamannii ta'e ani nama akka aqaa kana hedduu Rabbi lafa silaa naa mul'ise karaa Rabbii keessatti wajji duuleen atamannaa jee bara. Obboleessa horuun obboleessa argatuun jabaadha dhabuun ammoo nama hin dhibu. Isinii galee? Obboleessa argatuun ni jabaata. Dhabuun sin dhibu dhabuu hanguma xiqqaan dhabda. Wahuma xiqqoo jechuma xiqqaa tokkoo fi gocha xiqqaa tokkoon obboleessa san dhabda. Ammoo obboleessa argatuun jabaadha. Hasan al-Basri akki jee ikhwaanunaa ahabbu ilaynaa min ahliinaa jee. Hasan al-Basri rahimahullah. Obboleeyyan keenya ka Islaamaa ulamaa'ota du'aata kanaatu warra keenyarra fira keenyarra isaantu nu caala firri keenya kara dogoggoraan nu yaama jarri kun immoo gara haqaan nu yaama jedhu. Obboleeyyan qaaliidha. Keessaa'uu imaamni qaaliidha. Daa'iin qaaliidha. Oollaa keenya jira. Hariiroon nu jidduu jirtu maal fakkaattiin isiniin jee. Maal jettan? Hariiroon imaamaa fi imaama jidduu jirtu irraa ni gammaddanii isin amma hariiroo san gammachuu irraa ni qabdanii? Moo hanqinaa jira? Maal jettan? Hanqinaa jira. Akkam godhuu wayyaree? Ni wal'aanna. Ni wal'aanna. Uma rakkoon qabu kun. Ni'imaa guddaa keessatti dogoggorree. Qabeenya guddaa Rabbiin nuu kennee laaffifne. Qabeenya san irra deebinee jabeessuu qabna. Umar bin Khaxxaab Abdallah ibn Umar namni janaazarra salaate qiraaxa tokko argata jechuudha beeka hadiisa. Guyyaa tokko Abu Hureyran faan namni janaazarra salaatee iraa qabrii deemee awwaale qiraaxa lama argata jechuu kana Abu Hureyraraa dhagaye. Deemee gaafate nama biroo. Aishaa faa gaafata. Ee dhuga nabiin akkana jee jette. Maal jee Umar bin Khaxxaab Abdullah bin Umar kun laqad farraxnaa fi qaraariixa kathiiraa jee. Qaraariixa hedduu dhabne jee an hadiisa tokkichuma kanan dhagaye lahu qiiraaxuun kajuu kanumarra salaate malee ka jala deemee qabrii geesse kajuu kana hin dhageenye laqad farraxnaa fi qaraariixa kathiiraa jee. Obboleeyyummaa nu jidduu jirtu cimsuu dhabuun, imaamni alaaqaa bareedduu uummachuu dhabuudhaan, wal jaalachuu dhabuudhaan, isin mana keessan dhuftanii akkana jee ahadu salaf, mana keessan dhuftanii wal duubaa nyaattanii jennaan hin nyaannuu jedhaniin. Izan antum leysuu bi ikhwaa jeeni bar. Mana walii dhuftanii buna nu kenna jettanii mana obboleessa keessaniitii ni dhuydanii, lakki hin dhuynu jedhan, isin akkasaatu waa obboleeyyanii mitiiyu jeen. Akkana akkanaami. Imaama fi imaama jidduu hariiroon, sheekha fi sheekha jidduu, daa'ii fi daa'ii jidduu hariiroon dirqama waajiba shari'aa khadiin irratti wal gargaaruu. Watacaawanuu ala albirri wattaqwaa walaa tacaawanuu ala al-ithmi wal-udwaan. Maal jettan? Tanas haa wallaallu, haa wal gargaarru, ganda kana haa walitti fidannu, huma rakkoon qabu. Ani wanniidha bar isin himu, ani bar hoogganaa imaammaniiti bar. Mee jiddumattu gurra isin calawu. Imaamni Oromiyaa kana keessa jiru masgida xiqqaa tahee guddaa tahee abbaan isaa anatu. Maal jechuu maanan kanaa? Maanan kanaa maal jechuudha ni beektanii? Masgida san anaatu irraa gaafatama, anaa bulcha jechuun maanan isaa maal jechuudha? Rakkoo masgida sanii taayitiin laala? Akkana akkana ni laalaa silaa. Arra isinin kadhadhaa, boru isinin kadhadhu immoo. Arra obboleeyyan naa tayaan ja'a, boru hin jiru immoo. Isinii galee waan hin jee kun? Aangolleen ni jirti jechuudha. Lakki isa walitti hin laallu, san isin irratti hin laalu, haasawumaan afaan fide. Insha Allah obboleeyyan taana yoo Rabbi fide. Wal ziyaarraa bara rakkoo qabdan jechuu kiyyaami bara. Wal ziyaaruu dhabuu waan nuti dhabne. Zaara rajulun akhan lahu fi qariya. Hadiisan numa qaraanii mi jiran. Fa'arsada Allahu malakan ala tariiqihi malakan hin jenne. Kanoo kanaami. Moo anumatti fakkaate? Ganda tokko dhaqanii obboleessa ufii, daa'ii mitii bar, obboleessuma tokko ka islaamaa ziyaaruun way waan laafaadha. Waa hedduun nu harkatti hafee bakka tana alaaqaa du'aata fi du'aata jidduu jirtu, alaaqaa imaammanii fi kana jidduu jirtu haa haara yoomsinuu jennaa. Naa qabaa qabxii tanas. Dhageessanii? Tanas naa qabaa. Naa qabaa, bakka hedduutti hin jee beeka. Akka itti qabdan isinumaa beeka. Ani immoo bakka hedduutti naa qabaa jedhu. Qajeelaa sararaa tana. Obboleeyyummaa nu jidduu jirtu sirreessinee insha Allah goona. Amma isinirraa dhaabuuf hin deemaan. Ani haasawa irratti hin maraanne, fayyan qaba. Dhaabuuf hin deema amma. Ammas mee waan tokko isin gaafadhu mee. Gaafiin gaarii nabiin gaafatee qaraa isa. Waa isin gaafadhu. Eega irra xiqqaan keenya amma eega masgidatti imaama taane, karraa gadii nuti jennu akkuma gimmiditti amata meeqame karraa gadii, karra xiqqaa eega imaama ta'e? Amata 5 jenna moo dhiiroo 3 jenna? Maal jettan? Ati 5 olii mi hundi, ati haga tileetu 5 olii mire eega imaama taane? Haasaa kiyyaa isin hin gahin na fakkaate. Eega masgiidatti imaama taane irra hedduun keenya amata 5 oli numan taanu? 5 ol, 10 ol, gariin 20 ol. Gaafii tana dhiifama naa godhatee nama isin gaafadhu tana. Natti mufatina, ani lafti nan galu fagoodha. Natti mufatina jechuun hin jee. Karoo kanaafi gizee garii haasawumuu fi kanaatu rakkoo namatti ta'a. Karoo kanaafi gaafadhu sheekh gaafadhu. Eega amata 10 masgiida kanatti imaama taatan, yoo amata 5 imaama taatan, irra hedduun keenya eega imaama taane takkaa ilmii dabalannee moo wama galle saniin jirra? Maal jettan? Calleessi wahuma agarsiisa. Deebisaa naan kenninaa, homaa teemi. Akkattuu numan beekaa. Waraabessi akki jee jaan. Anaa xiqqaatii yuusuu baree bariisaa natti himanii jee waraabessi. Waraabessi gama bariisaa kana yuusaa beeyte. Anaa xiqqaatii yuusuu baree bari'ee natti himanii jee nin beekaa jechuudha. Amata 10 imaama amata 10, imaama amata 20, imaama amata 5, eega imaama taatee masgiidatti amata 5 imaama taane, amata 10 eega anillee nama 20 imaama ta'e, maquma kiyyaan gaa masgiida imaama jedhanii waa takka hangan salaachise illee hin beeku. Kanuma kanaame ammoo isaatu imaama jedhanii hangamin minbara koree hangamin salaachisee san rabbumaaf beeka. Nama shanin qaba kan wal faraqeeffannu. Eega imaama taane, eega caalima taanee qubanne, mee imaama qofa maa cinqinaame miskiina. Sheekuma taanee eega qubanne, takkaa ilmii dabalannee ittuu yaannee takkaa koottaa ilmii haa dabalannu. Qissaa isinii hima waan amma deemaa jiru. Sheekh Ahmad Watar gaafa Qarsaa jiran guyyaa Khamisaa Qarsatti maaddiin guyyaa Khamisaa maaddii sheekkaniiti. Amma zabana boodaa kana mana tokko Dirdhawa ijaaratanii Dirdhawa Khamisa Dirdhawa qaraa isaan. Anilleen guyyaa 2 qara'ee duuba. Kanuman olii gad fiigu carraa Rabbi naa kennee guyyaa 2 qara'ee Bukhaarii Muslim irraa kaasee ilaa Behaqii dhaggeeffadhe guyyaa sana. Amma ijaazumarran naa kennaan jeen Sheekh Awwaan danda'u yeroo illeen qabu. وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا irra qara'ee shayina kofle duuba. Hangosayin ijaazaa fuudhuu deema. Inshallah. Majlisa san Cinaaksanii ol Jijjigaa ol Baabbile namni ni beeytan biyya numa beeytan. Agartanii jirtan. Asiin ammoo aanaa Meettaa Calanqoo gad. Sheekni majliisa darasaa yoo xiqqaate kumaa ol ilaa 3000 qabu nama 30 oltu dhufe duuba. Sheekh Abdullaxiif irraa kaafnee Sheekh Usmaan dabalatee Sheekh Jamaal Harar magaalaa Harar Arattanyaa qaraayisu dabalatee sheekan gurguddaa kanarraa kaasi nama 30n akkana dhaabee nama majliisa qaraasisu nama 30 ol ka Sheekh Ahmad bira dhufee qara'u. Namni egaa kitaaba dubbisa. Kitaaba horuu gizee garii ni shaagalla. Dubbisuu hoo? Kitaabni ati qabdu keessa ka takkaa ati bantee ilaalin ka dubraa. Ka sayyibaan ta'in ka dubraan jiru gama keetiin dubraa. Namni intala dubraa bira rafaa bula. Namni fayyaa qabu. Namni fayyaa qabu intala dubraa bira rafaa ni bula. Tani haa godhanii fi fidan. Kitaaba bira nuti hin rafnu amma kitaaba bira. Dhiirti amma dura dabarte kitaaba guyyaa tokkoon qara'in mana isaanii keessa jiru hunda jala harriiqanii fixan bakka masalaan jirtu qalamaan tuqaniitu. Sheekin tokko amma ni aakhirame Rabbi rahmataa godhuuf Fatul Baarii jalaa kaasee qara'ee fixee harriiqaatti godhee fixee guyyaa Fatul Baarii xumure marqaa nyaachise nama yaameetu. Bar qara'eeti dubbisee fixee saahibban isaa yaamee marqa nyaachise. Qorii guddoo godhee. Du'e amma fuula Rabbii jira. Rabbi rahmata isaa haa godhu. Takkaa magaalaa keessatti argee Qur'aana harkaan dhabne namti keessaa magaalaa keessa Qur'aana qabatee deema. Bara bakka birootimi magaalaa keessa magaaluma Dirre Dhawaa tana keessa Qur'aana qabatee deema. Firraa sheekh ijaazuma tana naa kenni jeen firraa silaa waan biroo waan hin godhu hin qabu ijaazuma Qur'aana qabanii deeman tana. Mee ijaazuma tana naa kenni jeen. Fatul Baarii qara'ee fixeet hogga khattame marqaa godhee. Nam meeqaa kitaaba dubbisamee nurraa? Maal jettan? Maaliif maraataa na gootan? Ani kun fayyuma qabu yoo kiyya. Amma hoggan haasoo nama fayyaan godhe isin fakkaata? Maa maraataa na gootan? Maraatuumaa na gootan? Nam meeqaa kitaaba dubbisaa hin jee mee of laalaa mee? Nam meeqaa kitaaba qabaadhaa mee bara? Nam meeqaa dubbisa? Aalama kana yoo waa dhoysuu feete kitaaba keessa dhoysii jan aalamu saalis ka jan kana. Waan isa jalaa awwaaluu feete kitaaba keessa kaayii jan. Hin dubbisuumi hin argu jee. Ani yeroon biyya takka dirree xayyaaraa takka hoggan olii gad deddeemu tiraanziit xayyaara tokkorraa tokko dabruuf sa'aa 5 gaafa garii sa'aa 6 sa'aa 4 yeroo nu teessisu qaba. Xayyaarri kun tiraanziitiin isaa wal dhaba. Sa'aa 5 6 sa'aa 7 raayyaa wajjin Shikaagoo dirree xayyaaraa keessa teenya. Sa'aa 7 guutuu. Namni xayyaara eeggatu taa'u kun kan wiincharaan dhiiban akkana. Kursiin. Ha jihaan kunilleen irra du'ee hunoo akkana ta'e. Kitaaba banatee akkana dubbisa hunoo kitaaba banatee. Ijjilleen hin jirtu akki inni itti dubbisullee si rifachiisa amma laalee rifachuu jira. Kitaaba akkana dubbisa akka qabatee. Namtichi wiilcharaa taa'u. Ani immoo mataa dhaabeetuman taa'a kitaaba tokko harkaan qabu. Ani. Mee namtichi sun wiilcharaan dhiibuu jiranii kutee maal godhaa dubbisa? Qara'uutu amala ta'eef waa dubbisuun xabi'aa itti taate. Tanallee naa jala sararii hadaraa kitaaba dubbisaa duuba. Keessaa'uu kitaaba kanuma dur qaraare san qofaami. Kitaaba adda addaa kitaaba aalamni kun amma duniyaan bakka nuti jirru irraa siin. Aalama kitaaba biznazaa ikonomii kitaaba kanarra barreeffame kitaaba saqaafarra ayya kitaab qarai warraa fudhatta saqaafaa argatta dammaqaa argatta kitaaba dubbisaa keessaa'uu siiraa salafaa namni da'awaa gootu namni imaama taate ilmu salaf ilmu siirati salaf siiraa nabii keenya Muhammad irraa kaafnee sallallahu alaihi wasallam taariikha khulafaa urraashidiin dabalatee taabiciyyoota Hasan al-Basrii fi warra kana dabalatee hadaraa wasiyyaa siiraa kana dubbisaa duuba hanga imaamman afran ga'utti duuba. Ilmiin tun ilmii nuti gaafa kitaaba qaraanullee hin argatini duuba. Li'annahu kitaaba nuti qaraanu keessa taariikha wanni jedhan seenaa wanni jedhan nuti kitaaba nuti qaraanu keessa amma dura sheekha qaraasisullee hin agarre nama qara'ullee hin agarre. Ani immoo qaraa isaan ture. An sheekhaa mii beek. Darasaa. Amma walii gallee hadaraa ilmii zuhdii ilmii haqiiqaa ibaadaa ilmu salaf waan jedhan. An nama biroon baanuu bar. Taariikhu salaf kana. Hadaraa ulamaa'iin islaamaa namni ilmii tanan katabin ni jira. Siiraa Nabi Muhammad irraa kaasee sallallahu alaihi wasallam ka khulafaatii fi taabiciyyoota atbaa'u taabii namni siiraa kanan barreessin waan jiru bar ulamaa'iin Ibnu Kasiir irraa kaasee rahimahullah. Marra nama aqiidatii mi Ibnu Kasiir. Imaama irratti waajiba silaa ja'a nama ajajuu hin danda'u silaa waajiban irra godha. Waan hin dirqisiisuu hin dandeenye himilaase dirqitti hin qaraayisa silaa. Li'annahu dirqama isaati. Maal jettan? Maa ustan? Maali araakum mucridiina anhaa? Wallaahi la armiyanna bayna aktaafikum jedha Abi Hurayraan bar waa hihimeen namni akkuma jejjennaan ni dubbifna moo dubbifnu kitaaba seenaa? Kanatti deebinee jirra. Muuxannoo xiqqoo isinii kenna. Amata 25 30 ani Dire Dhawaa ture. Darsii 30 qaba. Ramadaanni guyyaa seenerraa hanga inni guyyaa xumuramu. Yoo inni guyyaa 30 xumurames yoo 29 ta'es darsiin tiyya 29 yoo inni 30 ta'es darsiin tiyya 30 takkaa ilaa aduu irratti qadaa godheen beeku siiraa fi kitaabota qaraa isa jechuudha. Maal jettan? Tiyya baraariidha. Akka majlisa leemi. Tokko gaafa ati si eenyu tokko gaafa ati siiraa qaraasitu si bira taa'ee dhaggeeffadhe naan jedhee namni tokko. Gaaf tokko Baaburrahma soomanee sii qaraa'isu jedhee ragaa naa ba'e jazaa rabbi isaa haa kafalu. Ilmi barakaa ilmii san keessa jirtu li'annahu hayaata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayaata Umar bin Khattaab jiruu Abi Bakriiti jiruu Aliyyiiti jiruu Aishaati jiruu Hafsaati jiruun sun waan akkasii mi'aawu hayaata kanarratti hin agarre. Insha Allah imaamni du'aayii isaa godhu hasoomana baranaa kana masgiidatti hoggaa gale kitaaba tokko muktasara kan humna isaa kanuma ufii danda'u fedhu siiraa Nabi Muhammad ta'uu qaba sallallahu alaihi wasallam yoo waa gartee suwarun min hayaati sahaaba suwarun min hayaati taabiciin kanuma kalaami imaama naa qaraasisu kanin du'aayii rabbi irraa godhuuf insha Allah sanillee ni barbaadatu. Moo isin hundi ni qaraasiftan? Maal jettan? Suwarun min hayaati sahaaba suwarun min hayaati taabiciin yoo siiraa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaaba muktasara tokko kanuma isinii laaf darsii takka takka asrii soomanaa gatteesse nam tokko dhufus lama dhufus irran kaayatini ati inna Ibraahiima kaana. Ummatan jeen Rabbii tokko dhufus sanuma Rabbi ummata sii lakkaawa. Lama argattus ummata, 10 argattus wa in atmamta ashran famin indik. Ni goona moo hin goonu inshaallah? Inshaallah ni goona. Rabbi akkas nuu haa laaffisu. Yeroo barana Nabi Muhammad arrabsa nam tokko olola oofe kitaabni siiraa akka qara'amu labsinee turre. Hawaasni keenya dura ufumaafuu mee waa'ee Nabi Muhammad haa beeku jechuu sallallahu alaihi wasallam. Beekuu hin qabu? Ni qaba, beekuu qaba. Zamanni wanni dur naa fi isin eeynu zamanni sii kute duuba. Hawaasa kana har'a yoo waa ittiin himanne talaallii waan jedhan kittibaat. Yoo nuti kittibaatiin goone makalaakayaa waan jedhan san dhukkuba waan dhukkuba irraa hayyisu dhukkuba aqiidaa dhukkuba shakkii dhukkuba kana waan isarraa hayyisu yoo dura buunee talaalliin goone ummanni keenya dhukkubaan dhumaa beeka. Ahbaash maalin Rabbi nu sattare? Waan dura buunee ummata talaallii gooneef aqiidan hawaasni keenya ahbaasha ufumaaf ufirraa dhoorke. Takkaa sheeyni isaa jecha dhaabbatee hin jiruu beek. Ufii ifirraa dhoorke hawaasni. Maali sababaan kanaa ni beektanii? Talaallii isin dura gootan santu dhukkuba kanarraa ittise har'atu. Hadaraa odoo isin ummatatti tanan himnu jettanii teessanuu namni biroo booroon maskootan seenee ummatatti akka waan biroo hin himne duuba. Al-asmaa wa sifaat waan jedhan odoo nuti ummata hin barsiisin jarri dhufee ilhaada alladhiina yulhiduuna fi asmaa'i wa dhari alladhiina yulhiduuna fi asmaa'ihi dhufanii asmaa'a Rabbii keessatti sifa Rabbii shakkisiisuu seenan duuba. Nuti immoo tawhiiduma zaahiraa kana dubbannee bakka san hin shakkine duuba. Tawhiidul asmaa'i wa sifaat kanaa waa nu dhufanii hedduun xiyyeeffanne. Laakiin eega balaan sun dhufte irratti xiyyeeffanne duuba. Rabbi nu sattare. Walii galle moo walitti dhiyaanne amma? Walitti dhiyaanne? Walitti dhiyaanne. Dhaamsa ani anilleen ufin beeka. Rabbiin kiyyalleen ni beeka. Dhaamsuma gabaabaa tokko waan jiruu keessatti tajribaa godhe. Ani sanuman isin irratti haasawe. Namni wanni kun xiqqo isa quuqee garaa isaa keessa rakkoon jiraattu yoo jiraate dhiifama naa godhaatu. Maal jettan? Yoo haasawni kiyya kun isinif bareeduu baate, yoo xiqqoo kabajaa namallee ka gabbuusu taate. Arree niyyaa kiyyaami wanni kuni. Akkana bokkalaami. Niyyaan tiyya isinumatti haasawuudha malee sadarkaa namaa gabbuusuu fi ol kaasuu niyyaan kiyya sanii miti. Adabni aqiidaa islaamaa keessatti an qara'e husnu zanni bil muslimiin. Bar aqiidaa ahlussunnaati bar. Ani zanniin tiyya isinif bareedduudha duuba. Duraanillee naannoon kun hawaasan an jaaladhu. Maaliif namni duraan wajjin wal qunname Jimma kanarraa nama gaggaarii nama nagayaa wajjin wal qunname namni Jimmaa kun badaan ni jiratti numan beeku an gaarumatti hin beeku. Walleessanii ta'ullee hin beeku ani. Akkana hogganaafi. An amma Harargee lamaanitti hin jiraattin uf beeka malee bakka birootin jiratti uf hin beeku. Isinii galee amma? Dura miizaana ana itti haasa'uu beekuu isin barbaachisa. An sila amma biyya san Harar san jiraadhe akkatti hin haasa'u beeku. Akka inni itti haasa'u kanaami. Afaan qofaan hin haasa'u bakka hundaa hin haasa'u ajjetti. Akkana hogganaafi. Ammoo isin amma isintu na sodaachiseen dirqitti uf dirqee hangana haasa'e. Waan tolchuu deema malee waa balleessuu hin deemu. Wayin guddisuu deema malee waa xiqqeessuu hin deemu. Wayin kabajuu deema malee kabajaa dhorkuu hin deemu. Imaamummaan namaa jabeessuu deema malee imaamummarraa nama ari'uu hin deemu. Sila ari'uullee ni danda'a beeka. Akkana hogganaa be. Eega aangoo bi. Qoy ra'iisul a'immati waddu'aat jechuun hiikkan isaa maali jira? Yoo ari'uu hin dandeenye, yoo jirjiiruu hin dandeenye, silaa hiikkummaan isaatu maaliyu? Ani immoo amiirummaa imaaman itti ari'an. Ufuu hin fedhu. Gara hogganaa be. Isin hin ari'u. Isiniif hin jabeessa. Yoo waraqaa feetanillee isiniif hin kennan. Abaluun kun imaama masgiida abaluuti jeen waraqaa isinii kenna ilmoon teessan haa isin dhaaltu. Akkana wagalaami yoo feetan nin danda'a akkas isinii godhuu beek. Maal ra'iisul a'immaan as hin jiru? Hin jiru sheek. Lajnaa du'aata fi imaammanii hin goone isin amma dura. Godhame isuma saniin hin kenniif jaanii bar. Akkana wagalaami. Kenniif gaafan jee isinii kennamoo hin galine. Saniifuu yoon haasawa akka itti sheekkotatti haasawan xiqqo isin duraa ir'ise, akka itti imaamatti haasawan isin duraa ir'ise dhiifama naa godhaan jedhe. Egaa fitinaa oomishee galuun fedhu kana kanaaf insha Allah Rabbi subhaanahu wa ta'ala tawfiiqa bareedaa Rabbi nu haa kennu. Ani zanniin kiyya isini bareedaadha. Akkuma nan isin yaadu san Rabbi isin haa godhu. Biyyi teenya ta gama jirtu sun hoggaa haasoytu waa'ee warra Jimmaa hoggaa hamatan, biyyi teenya bargaa Iluu Abbaa Boorii waa maarroo addan beeytu Jimmuma jetti, waan kibee gamanaa Jimmumaa beeku. Kanuma kanaabe warra Jimmaa hoggaa hamatu gandi keenya sun ummata wal dhaga'u, ummata ulamaa'ii isaanii jala deemu. Inumaa biyya Jimmaa san ulamaa'umaa biyya bulchaa umarree warri bulchiinsaa waa xiqquma harkaa qaba jedhanii isin hamata gandi keenya sun. Ammoo yoo isin akkas ta'uu baattan ammoo rakkisaadha. Waan wayyaa namni dhufee isin hin argu akka kiyyaa kafi fiigu kana anumaan himu. Gandi keenya akkas jee isin hamataan jee ganda ulamaa'ii ufii jala deemu, ummanni bal'aan kunuu ulamaa'ii jala deema. Tanaafuu fitinaan feete yoo dhuftellee warra Jimmaa saniin dhaqqabduu jedhan gandi keenya akkasii haasa'u. Hadaraa bakka saniin dhabaminaatu. Ufii dura wal dhaga'uu, ummannis akkasuma isin jala deemu, isinis walii ajajamu, akkuma har'a jedhametti akkuma imaama walirra guddaatiin kabajaa walii kennu, obboleeyyummaa islaamaa tanu jidduu jirtu jabeessu, waan ummanni achitti isin hamatuun san isin haasa'u san hoggaa haasa'u hadaraa akka isin biraan dhabamneen jee nasihaadha. Anama fixadheen jira, waan tokko dhiifama naa godha. Sheekh Ismaa'il Abbaa Milkii mee kootu. Sheekh Ismaa'il kanaan asii fuudheetiin gaafa Raabixatul Ulamaa'ii Oromiyaa gaafa fillee kanuma kanaami Sheekh Ismaa'il asirraa fuudheetiin Adaamaa geessee ulamaa'ota san duratti walaloo qaraasise. Maaliif inni har'a Jimmatti qaraasisuu dadhaba? Maal jettan? Maal waan jibbitan ni jira? Sheekh Ismaa'il achitti isin hin qaraasifne? Raabit jiddumattuu barani ra'iisa liigii ulamaa'ii Oromiyaa kan ta'e ni beektanii? Mee ammallee gurra isin jala wayee. Gurra isin jala wayee. Achi yaamee qaraasisee waan gaafa san qara'e san har'a nurratti yoo qara'e wayi nu haqqisiisa? Rabbi si haa baasu. Siifi walalooteeti. Dhab dhab hin jajjirin. Nin jaaladhallee Sheekh Ismaa'il kana. Inshallah. Waan Rabbi si beeksise. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanarraa baasu, jazaa keessan haa baasu, ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan haa baasu. Faaruun keessan na faaruma diini, isin faarsuu na feete lubbooni. Kabajaan kee kabajuma diini, siinas galee hadiisa Quraanni. Khayrii hojjetu hawaasni, faana keetu mul'ata keessaani. Fuudhee si faaye Rabbiini, kee ol fuudhee gooftaani. Diiniif duniyaa milkaa'ii waliini, jannatumaa jannata naaf seeni. Ulamaa'ii yaa kan Rabbiin faaye, diin islaamaa isiniin nuun faaye. Ifaan keessan bakka hunda gaahe, fidee waliin isin gaahe. Fuudhuuf haalli isin mijaahe, galiin keessan Rabbumaan ol taahe. Galanni kee yaa Rabbi ol taahe, galanni kee yaa Rabbi ol taahe. Dawaa godhii. Cimii jajjaba. Mudhii jabeeffadhu ka'i lafaa ka'i tattaafadhu eessee jabaadhu ulamaa'ee warra barsiisu hawaasa fi dukkanarraa baasu jazaa keessan rabbumaan haasu. Gaafas bahuu baatte mana keessan haatee bira hafte rafaalii wajjin bashannante jaayaadhaaf abbaa meeffaatte silaa hawaasaaf hojjete diina hawaasaa eegaa toto'atte gaariif Rabbiin si filaate hangameen bakka sanii kaate tolchitan karaa nu garsiifsitan aduu haqaa hiyyatti baaftan argi gaariif Rabbiin isin faaye bakka gaariif Rabbiin isin faaye.